maal jettee? Inni sun mo'in jedhamu inni sun sakkee hordofuu. Injira hanga jaarti isaallee irraa fudhatutti gaheerayyu. Kema ta'u. Yeroo tokkollee haadha ijoollee isaallee irraa qabee. Obanee dhiinga. Waan baay'ee waan hin geenye. Kiyya banee dhiin. Garuu inni dhumarratti. Kanaan booda kan keessa maal sitti galchee? Kam? Waan biraa keessa maal sitti galchee? Waan biraa kam keessa galere? Kanuma bichaadhaati. Ani warrum abbaa kiyyatu qabalee warra baatee gatee bineensa nyaachise guyyaa 19tti awwaala darbaa kiyya. Guyyaa caakkatti gataniiti bineensi nyaatee mataa qofaan beekamee achi du'eellee erga du'eellee bineensa nyaate warra baatee caakkatti gatisaniis akkuma ajjeesanitti hin fudhadhaa jarri fira tokko walitti gizee baay'ee jaraallee falmiin kiyya jaraanis walitti nama tokko qofaan namoonni sun gosa amaaraa hunda jechuun baay'inaan isaan gaayyu gosa tokko jechuun. Ati namni biyya san keessa jiru namni amaaraa ta'e guutunu namni saba amaaraa ta'e garuma namtichaati namni saba oromoo ta'e immoo gara kiyya. Akka olmaa gara waan tilmaamtu baay'inaan meeqa hin taa'etteeti namni natti argame irra jirti. Jechuun waan tilmaamamuuti waan biyyatti keessa jiru malee biyya walumaan qabna. Fakkeenya magaalaa kana keessa nama amaaraa jiru murteessuu hin danda'amu. Meeqa ajjeesti jechuudha. Isaan keessa walumaa galatti nama shan. Nama shan. Isa jalqabaa abbaa koo qottoodhaan ajjeese anis gajaraadhaan ajjeese isa kilaashii baatee katamaa keessa deemuun argadde achi inni dhahee hin kufee kilaashii illee hin fudhannee hin deemne innis hin du'e. Gaafsan meeshaa harkaa qabdaa iyyuu. Hin qabu. Hin qabu. Baangaa bichaan qaba. Billaa guddaa kana hin qabu. Eessa jechuudha beenyarraa. Usmaaniin haana irratti dhahee achumaan dhahee kuffisee hin deemne. Garuu kuttee too dhiistee iyyuu namni si saboota si barbaadu hin jiru jechuudha. Hin jiru iyyuu inni ergasii ilma eessuma kiyyaara jalaa ajjechisee malee. Anaa? Gurbatti takka ajjeesu. Isaanillee namni si tokko hin jiru. Isuma na hordofa malee mootummaan baay'ee na hordofne gizeessan. Garuu inni na dhiisaan jiru ture. Inni ergasii ilma. Sarma tokkicha waraabee isuma irraa dabarfattaa dhiyeessu. Eessuma abbaa kiyyaa. Mul'ata godhu mul'ata. Yalaa ajjechisise. Isa di'ee hojjetu hojjetaa mootummaa. Mucaa hojjetaa mootummaa ta'e namtichi nama badaadha. Nama baratee fi humna baratee fi nama hojjetaa ho'ii nama nagahaa ajjechisise nama sammuu qabachuu gabareen tokko. Ollaa isaatu ni jiran firoottan kiyyaan tokko. Achi deemee isa fagoo jiru isa di'ee hojjetu tokko waa'ee lafaa irratti waa'ee lafaa hojjeta mucaan. Isa namaan ajjechisiise na jala. Namtichi moo? Bilbileet ani gaa obboleessa malee nama biraan ajjeesne iyyuu jalaa yeroo san. Dura? Gurbaa hojjetaa waa'ee lafaa hojjetu san ajjechisiiseet natti bilbile. Kunoo eegalee gaa hojii hoonaan jedhe. Namtichi? Eegaltee cal jiriitu manaale amma minfixa warra keenaan jedhe. Awoo rabbitti beekaa. Kanaafis siifis rabbitu dhaabbate duraanis cubbuu kana ka'ee gale si'i anis hangan gaafa du'utti hojiin si godhadhaan jedhee achumaanis jalqabee ergasii namoo gurbaa shiftaa wayii gojjaame bitee natti erge gurbaan sun achi hin dhufe hiriyaa taanu wajjin hojjannaa gojjaamis fudhadheen deemaa atis as gizee dhufe naa boqonnaa naa taataa. Hiriyaa taanu anis nama kan miidhame obboleessa kiyya na jala ajjeesanii na jira. Lakkaa isa taayyee erge isa namticha abbaa fi ajjeese kanatti erge. Ani immoo bakka sanitti gogomee ishee jedheeni garuu shakkiillee keessa kiyya shakkiin qaba ishee osoo hin taa'u dhufee halkan Addis Ababaa jira mucaan. Torban tokko akkasitti hojii naasofnee kaardis na erga. Ergasii dhufee yeroo dhufu meeshaa waraanaa kamiyyuu hin qabu. Waliin deemnee fudhannanaan jedhe isheedhaan yeroo dhufu shugguxii qabanne shugguxii amma nageelletti qabamte san akkanuma na bira ga'ee akkam jirtaa jedhee daf natti godhe goonanaas keessa baate harka kiyyaa kana gidduu asuma lablab gooteetuma asiin uffata kiyya dhoofte inni dhukaasee yeroo asiin baatu anis dhukaasu naan asuma danda'u cimatu achi shugguxii san irraa fudhadhee bilbila isaa irraa fudhadhee deemu bilbila isaa fuudhee. Tarkaanfii lama hin deemne taayyeen kun naa bilbilee har'as kan abbaa kiyyaa jeessu. Qannaa handee naan jedhe qannaa handee jechuun milkooftee jechuudha beektaa. Bilbila isaa tarasii bilbilee. Waan inni na ajjeesitti fakkaateet heeloo qannaa handee jedhe
milkoofte waanan duwe itti fakkaateera awoo waan har'as hin duune hin jiraate cufadhu mucaafan kee ka ergite awwaaladhu bakka akkanaatti sii kufeeraan jedhin jedhe cufe achii namicha san achii fuudhanii awwaalanii isa sanaa achii firan qabu naman qabu bitamee dhufe miti ergasii abbaatti wallaalee mootummaan bilbilee oliga barbaachise gojjam ta'uusaa beekame. Gojjam ta'uusaa beekame. Tokkoon awwaalame. Hiriyaan kee yeroo baay'ee sojjiin deemaa turan si bira du'e hidhannoo wadhaan hin jiru. Inni ka du'e ani hin jiru yeroo san hin naannoo du'e. Siimuu kana kana gabaabumatti dhiisi yaada dhuguu hin guraate dhiisi kajaartii koositti bara waanta akka waan akkasii hin jiru obboleessoo naasirraa naaf oduu qalabatiin jaartii kootiif bittee naa kennan akka yaadannootti hin godhadhe malee abboon namni rasaas hin dhoofne hin jiru ani warrumaa nan dhahee dhusanoo soo arge. Ni dahara sasa na kenne ni irrande bu basi.